Akkam jirtu nagaa keessanii ana nagaa godha galata waaqa ani maqaan koo Qananiisaa waliin jedhama jechuudha. Qananiisaa miidiyaa irra kan hojjetu anadha. Yeroo baay'ee viidiyoo riyaakshiniiwwan adda addaa hojjechaa ture ammaatti. Amma garuu akkuma ofii kooti viidiyoo gallakkisiitu galiitti argadhu. Isinis ammoo viidiyoo gallakkistanii akka galiitti argattan wantan barbaaduuf isiniifis ammoo zeenaa jechuun oduu gaarii isiniif fidee dhufeen jira jechuudha. Innis ammoo YouTube akkamitti akka banattan akkamitti immoo hordoftoota baay'ee akka horattan akkasumas immoo akkamitti viidiyoon akka baariyaalii bahu ana isin agarsiisu ta'a jechuudha. Hanga kaffaltii isinii eegalutti isin faana jira jechuudha. Har'aaf garuu kan isiniif qabadhee dhufe tokko qofadha. Innis ammoo akkamitti viidiyoo YouTube irratti erga gallakkisnee booddee nama bira akka gahuuf maal gochuu qabna isa jedhuuf tokkoffaa irratti viidiyoo isin gallakkisan sun taane murteessan thumbnail isaati jechuudha. Thumbnail isaa isin seeraan hojjetan taanaan sana booddee namni waa hin laalleef hin qabu. Namni jalqaba irratti kan laalu thumbnail isaati. Sababni isaas uffata adii tokko osoo uffataniiti injiraan tokko tooratiisitti namni sun uffata addeen sana otoo hin taane injiraan achirra sanatti itti mul'ata waan ta'eef jechuudha. Kana yeroo baay'ee YouTube viidiyoo fidaa ture jechuudha. Viidiyoon baay'ee Qananiisaa miidiyaa irratti argitan yoo ta'e thumbnail kana dura thumbnail adda addaa hojjedheetan viidiyoon baay'ee view argatee jira jechuudha achirratti. Kanaaf isinis ammoo akka achirratti view argataniif thumbnail akkamitti akka hojjetu isinitti agarsiisa jechuudha. Viidiyoo itti aanu ammoo akkamitti YouTube akka banatan karaa kamiin akka banatan YouTube seera akkamitti akka banamu tokkoon tokkoosaa hanga haqeetu kaffaltii naa eegaletti kan jiru isinitti agarsiisuuf gahatee qophaa'ee dhufeen jira jechuudha. Sababni isaa isinitti agarsiisa wanti har'aa irratti hin jiru. Isinitti agarsiisuu dhiisuudhaaf ammoo wanti naaf dabalamus homtuu hin jiru jechuudha. Kallattumaan karaan barnootaa irraa qabadhee dhufetti ceena jechuudha. Nafaana ta'a. Jalqaba irratti maal gootu Play Store irra dhaqxanii Polish Photo Editor jettaniitu search gootu. Suurri isaa isumaan amma isinitti agarsiisaa jiru jechuudha. Kana hundumaa kan hojjetan ammoo bilbilaan qofadha jechuudha. Laaptooppii yoo barbaachisu maalum barbaachisu bilbila keessan qofa fayyadamtaniitu galii argachuu dandeessu. Kallattiiwwan gaafa seennee jennu appilikeeshinii Polish Photo Editor kan jettu hin buufattu jalqaba irratti sana booddee iseentu akkuma appilikeeshinii seentanii jalqaba irratti akkatti isinii fida Photo kan jedhu gadi tuqxu sana booddee seentu erga seentanii booddee anammaa fakkeenyaaf faaruu qaba waan ta'eef akkamitti thumbnail faaruu akkamitti akka hojjetan itti agarsiisa. Isin ammoo suuraa adda addaa fayyadamtaniitu viidiyoo hojjetan saniif immoo hojjechuu dandeessu jechuudha thumbnail. Kan kaanis ammoo yeroo booda isinitti agarsiisa tokkoon tokkoosaa. Kallattumaan jalqaba irratti suuraa barbaadan filattu. Anama fakkeenyaaf suuraa kana filadheera kan YouTube 16:9 fireemii 16:9 irra keessu sana booddee akkatti murtu add photo kan dhiifama kana keessa seenuu keessaniin duratti suurota achirratti fayyadamtan san cut out gochuu qabdu. Fakkeenyaaf kanan duraan hojjedhe kanarraa amma tokko isaa mureen baasa. Inni uftas cut out kan jettu kanan tuqxu sana booddee cut gootu hunduma isaatu jechuudha. Erga takka al cut out kan jettu kan argisu daataa wayitu isin barbaachisu murtanii ergattan akkatti kophaatti baafattu. Ammas tokkotti isin deebitu suurota amma barbaaddan hundumaa jalqaba murtanii ol keewwattu. Kanatti isin dhufna al cut out jenna. Sana booddee kanas kunneen ol keewwanna akkatti ammas duubatti deebina. Suuronni lama nu gahu tokko ittiin dabala. Kana booddee ammas akkatti hin kunnesas. Hundumaa seef godhachaa deemtu jechuudha. Amma kallattumaan karaa viidiyoo hojjechuutti deemna jechuudha. Yooma fireemii YouTube 16:9 irra hoo darbe isin jalaa citeef wanti isin barbaaddan waan ta'eef irra kan hin darbinetu hojjedha. Kana booddee akkatti erga filattaniin booddee ammas add photo kan jettu keessa seentanii haqxaniitu aaditti gootu. Fakkeenyaaf asitti mana amantaa namni fayyadamuun barbaada. Kanaaf immoo asuma irrattis kutuu hin dandeessu.
tokkoon tokko saraawwiin hojjedhu na wajjin ilaalaa deema. Gaaffii qabaattan ammoo karaa koomentiitiin na gaafachuu dandeessu. Booda na sirreessu waan ta'eef kun ammaaf akkata ta'u. Bifti isaa xiqqoo ishee damlaza akka jedhumu laayitiin akka qannafamuuf jechuudha. Akka xiqqaatu achi fageessitanii ol kaa'uu barbaaddes akkasumas immoo laayitii akkasitti dabaluu ni dandeessu. Inni mirga keessan. Ammas deebinee suura biraa aaditti goona. Fakkeenyaaf samii fa'aa gaarreen itti dabaluudhaaf bifa kanaan kanuma hin jirre jechuudha. Bifa kana ammas kan biraa suura biraa aaditti goona. Karaa barbaadnu bicha murree keessaa baafanna suura aaditti goonu kamiyyuu yoo ta'e jechuudha. Karaa barbaadnu kan akkatti murreetoo aaditti godhanna. Sana booddee ammas duubatti deebinee suura biraa aaditti goona. Barbaannis immoo suura isa duraas jijjiiruu ni dandeenya. Nama fakkeenyaaf jijjiiruu barbaadeera. Kanarra kaa'uun barbaade. Ammas duubatti deebinee suura biraa kan itti dabaluu barbaanne. Sana dura garuu suura isa tokkoon galcha. Suura gaafa galchitan ammoo jalli isaa bakka garaagaraati akka dhufee akka fakkaanneef immoo kana sirreessuudha qabdu. Deebitanii immoo oppaasitii isaa qannasuudha qabdu. Xiqqeessuudha qabdu. Saniin akka hin qixxaanne jechuudha jalqabaati. Kun akka sirreeffachaa deemtu ammoo suura kan biraa aaditti goona. Fakkeenyaaf kanaan hojjechuun barbaanne kan ammas bukkeen itti dabaluun barbaade. Bakka isa oriijinaalii sanitti akka ifee mul'anne gochuudha qabdu. Sababni isaas oriijinaalii caaluu hin qabu waan ta'eef. Ammas suura isaa oriijinaalii kanarra kaawwachuu barbaadan aaditti gootu. Isa fuulduratti bunnee ol keenya. Akka ta'u keewwan wanti hunduu isiniif fayyada yaada. Amma immoo duubatti deebina. Kan nuuf jira waan ta'eef.
goonetu amma gara xumuruutti keenyarra jechuudha. Kan noofumaa inni barreeffamadha. Garuu barreeffama akka barbaanne gochuu dandeenya. Fakkeenyaaf amma barreeffama karaa aappii tokkootiin barreessuun barbaade. Hin dhuftu isas pileestee irraa buustu. Pooster meekara jettanii sarchi gootu. Pooster meekara jettanii sarchi gootu karaa pileestooriitiin. Asirratti isa argaa jirtan kan suurri isa kana jechuudha. Isa karaa harka mirgaatiin jiru. Achi keessa seentu. Erga seentanii booddee 16 kana filattu suura sammaa wajjin sana asiin dhufneetoo addatti goona. Nan jettuun haadhochi amma fakkeenyaaf yaaliidhuma afaan ta'eef foontii kan barbaaddan irra kaawwattu. Fakkeenyaaf ana filadhu iddoo kanatti foontii kanadha. Xumurre sorry. Kanaaf immoo karaa isiin xumurra achuma isuma duraatti karaa poolisiitti immoo achi deebina ammas. Poolisiitti achi deebine suura orjinaaliin nuuf miti. Suura orjinaalii san additti goona. Bifa kanaan jechuudha. Argitanii akkatti bareedu. Kanaaf dhufnee asitti maal barreessina amma taayitilii bichaa bakka. Taayitilii kana akkatti ol keewwannaa jechuudha. Kana osoo gootanii moor baay'ee mul'ata yeroo baay'ee. Ammas foontii matti deebitanii foontii kan barbaaddan irra kaawwattu isin. Ani immoo filannoon koo ammaaf isa kanarraan kaawwadha ammaaf filannoo kooti. Fakkeenyaaf kaast galata jechuudha. Waan barbaaddan waan baay'ee itti dabaluu dandeessu. Ammaaf isinitti hin dheeressu jedhanii foontii kan hundaatu wal fakkaachuu qabu. Sababni isaas kan hundumaatu yoo wal fakkaate hin bushaa'u waan ta'eef. Barreeffamni illee tokko yoo ta'e foontiin garuu kan hundaatu wal fakkaachuudhaan qabu. Yeroo baay'ee dogongorri isarratti jechuudha namoota baay'ee. Dagumatti deebisna. Bifa kana. Sana booddee xumurreerra jechuudha.